Shamarran keenya kabajamtuu namaa Rabbiin si haa godhu akka Ummu Salamaa. Shamarran keenya kabajamtuu namaa Rabbiin si haa godhu akka Ummu Salamaa. Alhamdulillahi Aziizil Jabbaari Rabbii jinniif insii kan barriif bahaari wasalaatu wasalaam alal muzaffari cufa muslimoota hojjata waan gaarii rahmatatti buusi rahmatatti buusi Rabbii yaa jabbaari qalama koo kana diriirsinaaf garii mucuca qubaarraa ati na baraari narraa hubachiisi obboleeyyan gaarii waan jenne dalagu ati nu gargaari ikhlaasaas nuuf kenni taqwaadhaan nu jaari namaa ol nu dhaabi nu gaxxamii kheyri kabajamtuu namaa Rabbiin si haa godhu akka Ummu Salamaa kabajamtuu namaa Rabbiin si haa godhu akka Ummu Salamaa. Alhamdulillahi kan Rabbiin nu fedhe diina lislaam kanaan kabajaan nu godhe qur'aanaan nuun jedhe an isin filadhe amantii too tana karaa isiniif godhe ammoo kan na dideef dinnii na ergadhe azaabaan isa kanaaf azaabaan isa kanaaf tolchee qopheeffadhe namni herreeguu hin danda'u qiyaamaan kakadhe je'ee kan nabiin je'ee kan nabiin beeksisa nu godhe maltuu hojii kheyriirraa afaan keenya hidhe yaa Rabbi yaa Allah kunoo sitti himadhe guyyaan gaafiif dhufe fuula kee dhaabbadhe hedduun dogongore lubbuu tiyya miidhe atumaan naaf dhiisi diliin an hojjedhe kabajamtuu namaa Rabbiin si haa godhu akka Ummu Salamaa kabajamtuu namaa Rabbiin si haa godhu akka Ummu Salamaa fi akka Faaximaa. Ahii wayya obboleettii too sadrii tee jabeessi feffeetee lubbuutis hordofuun lakkisi silaa qullaa deemtee way rifeensa isii qallalda siin jettu meef irratti dhiisi je'eetu dubbata je'eetu dubbata saahibni biliisi waan akkanaa kana dhagayuun lakkisi mataa banaa deemuun beeki booddeenisi darbitee si gooti saahiba biliisi waree adda addaatis dhagahuun lakkisi satrii kee godhadhu hijaaba jabeeysi kabajamtuu namaa Rabbiin si haa godhu akka Ummu Salamaa kabajamtuu namaa Rabbiin si haa godhu akka Ummu Salamaa fi akka Faaximaa. Shamarran keenya kabajamtuu namaa Rabbiin si haa godhu akka Ummu Salamaa fi akka Faaximaa. Shamarran keenya kabajamtuu namaa Rabbiin si haa godhu akka Ummu Salamaa fi akka Faaximaa. Wayya obboleettii too, intala muslimaa, mee as naa dhagahi, waan takkaan siif hima, nasiihaa waa xiqqoo takkaan siifis dhaama. Rabbii kee sodaadhu, Rabbii kee sodaadhu, galgalaaf ganama irraa hiisi feegi jettee jettee nama qaama keessattanii fakkaadhu muslimaa, hijaaba kaayyachuu sirraatti dirqama, fakkeenya godhadhu warra akka Faaximaa, isaan jala deemuu nabiyyiin nuuf dhaama, warra akka Nuseybaa, warra akka Nuseybaa Rabbii sinaa godhu, tunisaaf laaftuma, kabajamtuu namaa Rabbiin si haa godhu akka Ummu Salamaa. Wayyoo kana taate karaarra deebite, satrii qaama keetii sirrii sattaratte, ajaja Khaaliqaa hundaa'uu hordofte, shamarran sahaabaa fakkeenya godhatte, karaa isaan deeman faana isaanii buute. Wallaahi dhugumatti, wallaahi dhugumatti milkii badhaafamte, guyyaa Rabbi dura gaafiidhaaf dhaabbatte. Maashaa Allah alayki, deebisaan tee tolte. Kanaafuu ibsirreeysi yoo milkii haajamte, kabajamtuu namaa Rabbiin si haa godhu akka Ummu Salamaa, kabajamtuu namaa Rabbiin si haa godhu akka Ummu Salamaa fi akka Faaximaa. Shamarran keenya kabajamtuu namaa Rabbiin si haa godhu akka Ummu Salamaa fi akka Faaximaa. Shamarran keenya kabajamtuu namaa Rabbiin si haa godhu akka Ummu Salamaa. Bareedinni fuulaa abadan hin waaru, yeroo gabaabduudha kan inni siif turu, wanti si bareechuu waan si keessa jiru, imaana qalbiiti, imaana qalbiiti kan yoomiyyuu waaru. Kanaaf keessa tolchi isa kan siif turu, qaceelloo barbaadi, Rabbiin isinaa gargaaru, qaceelloo barbaadi, Rabbiin isinaa gargaaru. Kabajamtuu namaa Rabbiin si haa godhu akka Ummu Salamaa. Shamarran keenya kabajamtuu namaa Rabbiin si haa godhu akka Ummu Salamaa fi akka Faaximaa. Shamarran keenya kabajamtuu namaa Rabbiin si haa godhu akka Ummu Salamaa, Rabbiin si haa godhu akka Ummu Salamaa fi akka Faaximaa.